Profeesara kan beektee kan dhale dubartiidha beek. Doktora kan guyyaa guyyaa baraaraa oolu kana kan dhale dubartiidha beek. Dubartiitu dahe. Dhiiraa miti kan da'u badda. Kanaafuu dubartiin Oromoo jajjabeeffamuu qabdi malee dubartiin Oromoo akkana ta'uu hin qabu. Hamilee akkana cabsu. Yoo isiin karaa hin taane nama aadaa ishiin beekne nama afaan ishiin beekne yoo deemtee waan hin taane goote namni kun yoo achirraa deete ilmoon ta'e biyya hin agartu afaan kee hin barattu jennee nama waan akkasii gorsuu barsiisuun dirqama keenya. Ammoo nama ofii ani ilma abbaa gadaati jedhee alaabaa beektee afaan Oromoo sirbaa mammaaksa Oromoo mammaakaa walaloo Oromootti barreessaa bullootii jechaani nama waan akkanaa hojjetu namoota akkanaati biyya lafaa kana. Sagaleetti sisiqi galaan. Sagaleen kee dhagaamu? Amma dhagaama. Namni kuni dubartii tana qofaaf otoo hin taane biyya guutuudhaaf gantuudha namni kun. Yoo dubartiin hin deenye yoo dubartiin hin horre biyyi tokko itti fufuu hin dandeessu. Kanaafuu waan dhiphistanii yookaan xiqqeessitanii ilaaltan otoo hin taane waan nama tokko irratti otoo hin taane dubartiin takka amma fakkeenyaaf Jawaariin kan dhale Oromoo hunda miti nama takka. Abiyyi Ahmadiin kan biyya bulchaa jiru kan nama fixaa jiru kan dhale nama takka. Sigalee haati Oromoo hundumayyuu waaqoo guutuu kan dhale oomtisi Oromoo si dhaggeeffachaa tan ture jala taa'e waaqoo guutuu kan dhale nama takka. Baaroo Tumsaa kan ta'e nama takka. Taaddasaa Birruu kan ta'e nama takka. Warri kuni uummata Oromoof otoo hin taane addunyaa kana guutuudhaaf ashaaraa bilisummaa, ashaaraa walqixxummaa, dhalli namaa tokko seera malee ajjeefamuu, mirgi isaa dhiibamuu qabanii warra qabsoo gochaa turanidha. Kanaafuu dubartiin Oromoo warra akkanaa warra dhiyeessu waan taateef protect yookaan immoo nuti isaan jabeessuu isaan tiksuun lubbuu keenya akka biyyaaf kafalu dubartii Oromootiif lubbuu ofii kafaluu qaba dhiirri Oromoo. Biyya jechuun dubartiidha. Dubartii jechuun biyya jechuudha. Dhiirri fi dhiirri waa walirraa horuu hin qabu. Dubartii fi dhiiratu walirraa horee biyya hora malee. Afaan hora aadaa hora malee. So kanaafuu waan haasoftan illee ani hin beeku seeran haasa'aadha. Seeran dubbadhaadha. Wanni haadha faaxee qofa otoo hin taane dubartiin Oromoo kamiyyuu tifkamuu qabdi, kabajamuu qabdi. Waan tokko analyze goonee dubbachuu nurra jira. Nuti dubartii irraa dhalanne. Barnoonni wanni nuti haasofnu of agarsiisuuf otoo hin taane waan biyya keenya dhalootaaf waa agarsiisuu, dhaloota karaarra buusuu. Nama dhaloota gandaa fi gosaa fi amantiidhaan walloltu otoo hin taane dhaloota waliin dhaabbatee aadaa ofii fi biyya ofii beeksisu, jabina ofii beeksisu. Dhaloota akkasii ijaaruu irratti hojjechuu qabna. So kanaafuu waan haasoftan keessatti dubartii Oromoo hamma kamittiyyuu jabeessuun nurra jira. Waan fedha yoo godhan dubartii malee wanni nuti bu'aa tokko buusuu dandeenyu. Biliyeenara yoo qabaanne dubartii hin qabnu ta'inaan bu'aa hin qabnu biyya keenya san keessatti isinittan hima. Jagni hin dhalatu. Haati marroo Oromoodha. Sini galee warri du'e kun hunduu warri jirus haati Hacaalus namni haadha Hacaaluu beeku jira. Mee namni waggaa 20 waggaa 30 har'a haadha Hacaaluu beeku jira. Har'a garuu nama hunda beeka. Maaliif akkatti guddiftee biyyee nyaattee guddiftee yookaan immoo qananiidhaan guddiftee saba kanaaf bu'aa buuse jechuudha. Kanaafuu dubartiin Oromoo protect ta'uu qabdi. Nuti yeroo hundumayyuu dubartoota Oromoof dhaabbachuu qabnaa kan jedhu yaada qabaa. Hin jajjabeessinaa warri jettan wanni kun waan dogoggoraati. Sirreeffadhaa itti yaadaa haasa'a. Kanuman siin jedha kanaafan olla deebisi siin jedhe hurri jabaadhu waan kana immoo beektee waan namoota bilchina qabu namoota hubannoo namni waa irraa baratu namoo beektee xiiqii gandaan dhufee gandi abaluu akkana dubartiin abaluu akkana waa'ee amantii irratti xiyyeeffate waan akkasii irratti xiyyeeffate haasa'u waan akkasii keessummeessin wanni haasa'amuu qabu dubartiin maali Oromoodhaaf maali dubartiin siiqqee maali namni amma fakkeenyaaf mee sirnuma gadaa keessatti haati siiqqee yoo baate yoo namni wal fixe hin dhaabbatamu hin dhaabbatu. Akkas hin dhaabbatu. Egaa haadha siiqqee waraana dhaabdu taate nuti haadha siiqqee akkamitti mirgi haadha siiqqee sarbamaa akkamitti haati siiqqee dubartiin Oromoo miidiyaa irratti gadi baatanii dhiirri Oromoo saaxila jennee dubbachuu qabna moo? Ishiin baalageedha ishiin akkana jennee dubbachuu qabna. Na eenyu bira dhaqxee baalagee taate? Amaara moo Tigree moo Walaayittaa moo
Kambaataa moo Guraagee moo Somaalee moo eenyu bira deemte baalagee taate. Gaaffii guddaan jiru bakka kana. Nama kee bira dhaqxee yoo ati ofii keetii haadha kee kan xiqqeessitu obboleettii kee kan xiqqeessitu baalageen sii malee baalageen ishii miti. So kana akkasitti hubachuun nama barbaachisaa. Kanumaafan ol deebi'ee please yeroo haasoftan namoota bilchina qaban namoota waa nama barsiisuu danda'an irraa yaada fuudhii namoonni warri kaan immoo haa baratanii jedhanii galatuun. Ayyaana ta'e galan hordoftoota kiyyaa fi kabajamtoota kiyyaa har'a waa'ee ajandaa haadha faatee odoonteen haadha faatee kabajamtuu rispeektii qabnaa fi dubartiin Oromoodhaan maachi gaafa dhiira Oromootitti dhuftu isin wajjin gaafa rahaa gootu dhiirri Oromoodhaa viidiyoo irratti daqqanee fuudhee ammoo addunyaadhaaf faffacaasuun kun jechuun dhalaa Oromoodhaan nuti isin hin feenu deemaatii Baangaalii bira dhaqaa Araba bira dhaqaa yookaan saba biraa bira dhaqaa jechuudha. Kanaafuu wanti haati faatee daladde isii iddoo odoontan shamarreen biraa manuun amantu. Fakkeenyaaf nothing amantii nurraan qabdu isin sareedha dhiirri Oromoodhaan nuun jette jechuudha. Har'a eenyu kana nu godhaa jiru gaafa jedhu warroota suuraa yookaan viidiyoo shamarree waraabaa gadhiisu biyya keessatti illee soqamaa jira jechuudha. Biyya alaatti illee soqamaa jira jechuudha. Uummata ajaawaa dhiiraa ajaawaa akkanaa kanatu maqaa nu balleessaa jira. Haati faatee teenna odoo dhattee Baangaalii wajjin jiratte foon isii cirraa jechuudha albeedhaan. Hadha dhiira Oromoo bira dhattee jaalala qaba. Anillee jaalala hin qaba. Shamarri jaalala hin qabne ni jira as keessa hin jiru. Oromoo hundi isii tiisisaaf tiisifnu walirra kortee jechuudha. Doktor, dhiifama garuu yeroo baay'ee jechuun waan tokko buruqsanii yookaan qulqullina qunsanii dubbachuun maaliif barbaachisa beektaa? Mee maal quncifna gadaa kiyya mee? Ani baay'ee ani dooktarii garuu dooktar Fottossaa Quncisaadha maqaan kee kan beekamu gadaa. Quncisnee yookaan anaalaayis goone waa ilaaluun baay'ee. Mee akkamitti quncisame? Namichi kun hin balleessa jechuun haati faatee fedhii isheetiin በበጎ ፍቃዷ ነው ይሄ ነገር ያደረገች ይመስለኛል። ስለዚህ ያ ሰውዬ አጠፍቷል ማለትም አይቻልም። ስለዚህ ህግ ደግሞ ለሁሉም ሰው ነው ማለት አፋን ወኬን ነው ዱበልሜ አፋን መኬና ነው ጋዱበን ነው ሶሪ አፋን ኬና ነው ጋዱበን ነው ሴሪ ነማክ ሁንዱማ ወልቂጣ ወነተፊ ነምች ሱን ቆፈ በረሱቱን ታን ሃትፋጤ በሌስቴቲ ያ በሌስቴቱ ዋን ከነጎቹ ሼቲ ጎቴት ይወተ ኒማል በዲኒሲ ቪዲዮ ኦፊሻል ወራብ ደርጉን ጎንኩማ እሸስታይ ነምን ከንበራ ዋና ከስጎቹን let me talk no let me talk mee mucayyoontu nodo amma haati faateetu jechuudha odolatte Baangaalii wajjin akkana goote yookaan saba biraa wajjin alagaa wajjin akkana goote haya kan intalli tunini tole ana wajjin dubbatte haati faatee ana wajjin rahaa godhaa jirti yoo viidiyoo san fuutee natti ergite ani gadi baasee orgi haati faatee badiin isiin qabdu maaliif she's smart jaalala kiyya naa'ed fedhii kiyya naa'ed smartiidha kan jettu maalidha badin maalisi uqoy haadhan qabdaa mi'atu obboleettiin qabdi. Of course. You have sister. Waan obboleettiin dantee qabdu san qabdi malee waan addaa tokko ka qabdu tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu waan qabdu baastee hawaasatti agarsiisuu qabdi chaartaati maal haasuu jirta dooktaru? Ani akkas hin jenne laali. Dhoksaa waan dhoksaa ta'e bakka dhoksaatti qabachuu qabdi wanna ifa jiru bakka ifaatti qabachuu qabdi. Muummiratti dhoksaadha jedhan malee. Munnamtichi kun nurra bashaan. Munnamticha kana multi qabachiisee dooktarurri. Obboleessi kan nuti qaba. Gaafa dhugaafite. Shamara wajjin shamara faranjii wajjin nafa dhiqataa oolu. Akkana jaalladha. Isaan nama fakkeenya paartii sana baay'ee shaffalu. Narraa fite. Eeshi woowwan amma badiin haati faatee qabdu viidiyoo waraabdeeti wajjin rahaa godhu sun badiidha. Of course badii guddaa. Kun badii miti ilim dhagaye. Amma fakkeenyaa fi akkas taanaan shamarran hundumtuu godhan jechaa jirta kate. Rakkoon qabu hangara kiyya. Maaliif yoo sammuu yaada kennannaa jedhe. Sakandii takka rakkoon qabu jedhe akkamitti naan jedhe rakkoon qabu jedhee. Nu biratti akka saba Afrikaa kan yookaan Itoophiyaa keessatti yookaan Oromootiitti nu bira rakkoo qaba malee biyyoota guddatte keessatti she sexy lady, she smart, she is. Mee waan tokko si gaafadha fakkeenyaaf biyyuma faranjii iddootti jiraattu biyya barbaade yoo ta'u Ameerikaa, Kanaadaa, Eurooppii ta'u shamarran qullaa isaanii bakka sana hin agarsiisu bakka wal hormaataa sana yookaan bakka itti saalqunnamtiin geggeeffamu agarsiisu baasanii. Dhiibanni sanuu si kadhatanii si agarsiisa. Waraabiitti nuu gadhiisi ka viidiyoo isaa ilaalla. Because ili waa tokko dhagaika. Amma fakkeenyaaf ili waan tokko dhagaika. Anammoo isirraa waraabee gaafa isirraa gadhiise
meeshaa obboleettiitti yagadhiise malee yookaan harmeetti yagadhiise malee nama waan biraati minim leelaati. Waan sobaa nutti naaseenaa Dookter Urri. Miti sobaa miti kan. Waan sobaati. Hurri qoy waa takkatti haa dubbadhu. Dheengadda nama 2,000tu see ani gaaddisaa sheerii sii godha. Nama 2,000tu laayifii isii irratti sii ilaala. Akka dubartii Oromootitti okay wanti kun hin qaanse nama qaansefachiisa. Okay sun dhugaadha. Garuu akka Habashaatitti yoo ilaaltu mucattii wayii nama kanneen amma nama 40 yookiin 50 as jiru kanneen irratti jechuudha. Nama kanneen keessaa namni takka lama laalee hin danda'a. Mucayyoo san jechuudha. Laayifii irratti jilbiiffattee jechuudha. Isii godhaa ture namichi wayii, namichi faranjii wayii gudii jedhanii laayifii irra laalaa ture. Anallee nama sheerii natti godheetiin achi yoo fiigee dhaqu bakka hojaa jirti laayifii irratti jechuu TikTok irratti akkamitti TikTokiinuu riippoortii irratti hin godhu akkamitti irratti hin cufsiisu jedheeti anaayyuu na ajaa'ibsiisee jira. Garuu wanti amma hurriin jedhaa jiru ani hin deeggara. Maal akka deeggaru beektaa? Akka dubartii Oromoo takkaatetti yeroo maraayyuu dubartii Oromoon sooshaal miidiyaa kanarra baay'inaan hin jirtu. Keessumattuu dubartii Oromoo. Dubartii Oromoo ta'aniiti ka asirra beekamtu. Naannatti koo yaaduma sana akka qabbistuuf intalattiin garuu saayikooloojikaalii rakkina qabdi yookaan immoo rakkina sammuu qabdi jedhama. Kana dhukkubaa qabda? Argitee jirtaa garuu mucattiisa asirratti? Inni baatee rakkina akka qabdu himtee hiriyoonni isheellee rakkina akka qabdu saayikooloojikaalii sammuu. Ishii isiin rakkina qabdi. Inni rakkina qabaa? Illee baay'ee rakkina akka qabu fakkeenyaaf diraagii akka fudhatu. So haati faatis rakkina qabdi jechuu jirta moo duuba? No. Ani akkas jedhaa hin jiru. Ani amma mucattiin rakkina qabdi rakkina hin qabdu hin beeku. Isii yoo rakkina qabaatte inni rakkina hin qabaa jedhee hin yaadu. Lamaanuu uummata rakkoo qabu sooshaal miidiyaa irra gabbee akkas hojjetaa jira hin jedhu. Garuu akka Oromootitti wanti kun keessumattuu akka ganda keenyaatitti jechuun wanti kun nama saalfachiisa. Garuu mucattiin tun sooshaal miidiyaa irraa dhugaa yoo dubbanne siirees yoo dubbanne fakkeenya keenya mucattiin tun haati faaxee fakkeenya keenya dhugaa dubbachuudhaan haadha faaxees wanni irratti siin beeku TikTok irratti siin beeku Facebook irratti sii beeka ijoollee biyya Arabaa baay'ee mootiviit kan taate ijoollee biyya Arabaa kan qarqaarte ijoollee biyya Arabaatiif gaachana mucattii taate dhugaa dubbachuudhaan dubartii Oromoo yoo waa tokko balleessitu irratti duuluu osoo hin taane jenereeshinii dhufu waan badaa kaa'u osoo hin taane maaliifi mucaa akkana godhe kana gadi hin baasne fakkeenyaaf asliin irraa dubbataa ture mucaan kun akkanatti fakkaatu biyya guddate keessa jiraata akka biyya guddatetti mucaan kun wanjala guddaa hojjete okay akkana hojjetu hin qabu garuu nu maal gochuu qaba haadha hafaateeti okay kun ilmi namaa hin dogongor nu hundumtuyyuu hin dogongor okay dogongorri keenya sun gadi hin baane ta'uu danda'a. Kanaafuu amma haadha faatee no haati faatee dogongorte okay nu mootiviitii ka isii ta'uu qabnu du'i jechuudha qabna du'i jechuu nu hin qabnu normaaliidha wanti uumame kun bakka. Kanaafuu ati itti fuufiitiin jiruu tantee jiraadhu. Namni isii ilaali yoo viidiyoon sun illee argame jechuudha. Dhiirri isii qeebalu isaa wajji isii haa qeebalu. Kan isii hin qeeballe irraa haa siiqu. An akka mucattii Oromoo takkaa mucattii tana baay'ee jaalladha baay'ee isii kabaja. Akka dubartiitti jechuudha. Dubartiin Oromoo sooshaal miidiyaa irra hin jirtu asirratti isii balleessuuf akkana godhan asirratti. Mucattiin tun baduu hin qabdu. Dhiirri Oromoo isii irra dhaabbachuu qabna malee kana hojjettee jirti akkana haa taatu mucattiin tun saalfattee golatti haa galtu. Wanni sooshaal miidiyaa irraa haa baddu kuni ta'uu hin qabnu. Kuni akka noormaalillee miti okay mucattii tana jabeessuu qabna puush godhuu qabdi bakka hojii isiitti fuufuu qabdi akka intala Oromoo takkaatetti an isii sappoortii godha. Indee waa baay'ee argaa jirraa beebar daabboon dubartii Amaaraa guyyaa guyyaan asirra bahaa beebar daabboo eenyu si hawaam baay'eetu baa dhugaa dubbachuudhaaf siireesii yoo haasoftan dubartii Oromoo bira dhaabbachuu qabna yeroo hundumaayyuu wanni dubbatee jira Caalaa Mucaa jedhamu kaa'ama.